Hayi na dhiisi khalas. Baga si Eh, baga si kijibee. Baga si kijibee ta'a. Akka Baga si na qaqa kijibee. na gadhiisi. Tayyib tayyib Khalas, gana dhiisi. dubbadhu tayyib. Gana dhiisi. Dubba Tayyib sochii. tayyib. Haasoo sochii qabu. Baga si kijibee. Haasoo sochii qabu boo gana Baga dhiisi. si kijibee Eh, naan baga si jee. Gana dhiisi harka na naqaayite. Hin dhiisu. Harka na Hin quba dhiisu. Hin dhiisu. quba na naqaayite. Hin dhiisu. Haali. Hin dhiisu taa'e. Maal taasi kun dhiisi haa quba. Haala qaban mana qaban. Adabadhu taa'e. Hayyaa. Yaas. Adabadhu taa'e. Haali ijoollee kiyyaas. Ijoollee ta'e. Ijoollee kiyyaas. Yoo jette jaalalli keessa mi'a bahu malee ijoollee ta'e kan tu'e. Ijoollee kiyyaa. Ijoollee jaartu mana jaartati. Bari si jaaladheetiin ijoollee ati buufeeta. Ijoollee ati buufee ta'e. Si jedhee umurii hin jibbeemi. Ani bar si jedhee umurii hin jibbe. Akkasii. Garuu amma si jedhee ijoollee hin jibbu. Naa jettee ijoollee kan jibbitu naaf ijoollee keessaa takka filadhu naan bara ijoollee sintee filatte maqaa kee nakkasin irra booda sin beekuu nan beektu. Sanatti mari'annaa. Garuu hayya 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 hojii. Maal? Hayya hayya maal afarsaan kee? Afarsumaan kee kana geessatu yeroo hundaa waas takkanuma. Maali? Waas na afarsaa takka qabda maal ta'e? Kana maraatee. Har'ullee afaan qabattee na dubbista. Maal maal afaan qabattee sin dubbistaa jechuun maal? Duuba maal maal gochuu na wajjin haasa'e? Maal as hojjetu maal? Wayii maal? Hojii kaleessa maal akka jibbe? Maal si kijiba moo? Yaa? Maal si kijiba? Oi oi. Maal? Oi. Maal? Dhaabbadhu. Waan si gaafa waan si gaafa garaalee ibsutti mana qaba makaa. Asirra kaa'i kaa. Maal na gaafatu duuba nyaata Asirra kaa'i waan si gaafadhu jira. nyaata nyaatu jiraami? Ta'uu hin nyaanna dhaabbadhu. As kaa'i waan si gaafadhu sabboota nyaanna. Maal na gaafatu? Kaleessa ijoollee mucaan ijoollee waan nyaataa kenneefii naa hin jenne. Ammoo. Allee maal? Duuba viidiyoo na tarra gadhiise kamaa. Sin agarree? Viidiyoon ta'e. Viidiyoo mucaan kiyya beela'ee jedhee osoo inni beela'ee siin jedhu biratti qoonqoo nyaattu kan gadi Yaani gadhiifte. taphachuuf akkas godhan. Keef taphachuuf yaani? Taphachuuf haa kalaas. Lafa daa'ima kam mucaa San duras san duras hojii taphachuu jira ijoollee. Osoo kaameraa shakkaniin dura hojii taphachuu jira. Asi ka'ee ka'ee ijoollee tiyya naa waami kottu. Ijoollee tiyya naa yaami? Naa waami kottu. Maali maali iyyaa? Eesh? Lesh iyyaa. Hin waamtee? Nyaata nyaadhu gaa sitti tolaan sitti toluu baannaan kan deemu kan yaachi dhaqee achi tolu nyaata takka wal qabu. Haa dhufan as as dhufanii. Seena mana kana tokkoon isaanii seena walaa Hayi, haati seentu ijoollee- ilmaan isin seentu ijoolleen isin seena mana kana. Ijoolleen ijoollee dhabar. Maal ijoolleen bara haadha qabdi bara haadha qabdi haadha Anis abbaa haadha qaba. nyaata dalaydee kan ituufi. Anis abbaa qaba. Leeshi yaamee asitti qoonqoo nyaatanii nyaatanii Haa kalaas. dhufan. Hin dhufan gaa kalaas maal. Edamaa jennee Laa waliin gala. kalaas ani nyaadha dhiisee dhiisee hin jira. Kai walii qabitti geessi ibsaan. Deebi ijoollee waan kottu. Iyyaa. Gami Ati namee. bira kiyya kanaan ol kee iyyaa. Kalaas. Naa waamtumi? Es iyyaa malee. Anuu waama dharaabta. Ifin iyyaa maddaa. Ijoollummaan tantee mana sanaan seentu. Baasteetuma garteemi. Tamaam baastee ciqisaa malee. Jama godha akkaminni. Hayi. Haasoo qabaa. Arrame isaa dhiira. Dhiira taanaan gaa. Kottu kottu. Obba baay'ee. Muum. Ijoollee mana kana naqin. Nyaata arguu nyaata. Haali godhudha ijoollee mana kana naqin. Maali? Ijoollee mana kana naqin gayyaas. Gayyaas ijoollee mana qabanii haala qaban. Haala qaban mana qaban. Adabadhu taa'e. Hayyaa. Yaas. Adabadhu taa'e. Haali ijoollee gayyaas. Ijoollee ta'e. Ijoollee gayyaas. Yoo jette jaalalli keessa mi'a bahu malee ijoollee ta'e kan tu'e. Ijoollee kiyya. Ijoollee jaartu mana jaartu. Si jaaladheetiin ijoollee ati buufeeta. Ijoollee ati buufee ta'e. Kottu. Hee. Hee Rodaan. Kaleessa kaleessa nyaatti si dhooggatteemi? Gabbaas hayi mucaa kana mana kana. Urjii. Mucaa kana mana kana gabbaas. Mucaa irra maal Waliin qabda? kaa gabbaa isin Ati maal qabda mucaa kana? Kala kala isin lachuu waliin kaa gabbaa. Walii qabaa kana qumamaa gaggatiin baan irra. Nyaata maaliin hin tuqe. Cal jedhi cal jedhi. Cal jee. Ka'ee deemi rafee yoo miidha jechuudha. Hin rafu. Hin rafu maaliif gurbaa maaliif amma hiixu mana kana? Hayi mucaa mucaa daa'ima irraa maal feeta? Daa'ima irraa maal feeta? Ee maal feeta irraa? Leesh mana kana hiixanii karaa saala qabanii mana qabanii fi gurfaa qabanii mana isaanii kan saala ta'anii hamaas hunda. Ijoollee tanaan abbaa dhabi? Abbaa taatu na jaalatu moo ijoollee ta'e jaalatu? Kalaas lama kan lamaan keessaa takka Ijoollee ta'e jaalatu. Ijoollee ta'e jaalatu. Ee, yoo siif ta'e. Arraboota sin jaaladha maqaan keetti sirraan bahe. Akkam? Arraboota sin jaaladha afaanii baaftee Yaani akkasii Gana jibbee. kalaas arraboota sin beeku haalitti. Akkasii jibbee. Kalaas ana Akkasii jibbee. Ijoollee jaalatte ijoolleen ta'e firaa muriitii gurfaa isaanii ijoolleen mana kanaa akka seenu akka ijaan ol ilaalan mana kana. Afaan akkamii haasofte san? Yoo na jaalatte hin baane yoo jaalatte hin qabaanne isaan jaaladha yoo jette wajji jiraatu ijoolleen ta'e. Akkamitti? Ilmaan keeti ilmaan keeti ilmaan keeti ilmaan namaati miti. Duuba ni jibba? Kalaas. Ni jibba? Maqaa kee nakkaas narra goota. Wanni ijoollee mana kana eetu maali? Hambaa. Haala qabdi ijoolleen. Ijoollee haala qabdi Haala qabaate. Booda gartee miqaama irraa dhiqee uffata isaanii dhiqii fi tamaam booda waan biraa naan jiru deemtaa os deemtu. Akkasitti deemta. Booda uffata isaanii irraa dhiqaa. Uffata isaanii irraa dhiqaa. Shuf iman jibbiin malee. Nama hin jibbin malee. Iman jibbiin malee wanta takka hin godhiniif uffata irraa dhiqisiin hin jenne haadha qaban irraa dhiqu. Haala qabanii mi haati qoonqoo gootu firee maaliif yaamtee mana kanatti nyaata kan nuti Si jedhee umurii waan hin jibbeemi? Ani bar si jedhee umurii waan hin jibbe. Akkasii. Garuu amma si jedhee ijoollee hin jibbu. Naa jettee ijoollee kan jibbitu naaf ijoollee keessaa takka filadhu naan bara ijoollee sintee filatte maqaa kee nakkasin irra booda sin beekuu nan beektu. Sanatti mari'annaa. Garuu Kalaas nan beeku sin beeku. garuu ati maal akka jibbe akkas? Maal akka jibda? Baga si kijibee kalaas maal feetaa? Wajjin taphadhe siin jee taphachuun hin akkasitti jechuudha. Wanti jee malee waan biraa takkaaf hin Baga si kijibeetta. Ayina dhiisi kalas. Baga si Baga si kijibeetta. kijibee. Baga si kijibeetta. Akka nagaa qofa taa'e nagadhiisi. Tayyib tayyib dubbadhu tayyib. Gana dhiisi hin dubbatu hojii. Haasoo hojii qabu. Baga si kijibeetta. Haasoo hojii qabu boo gana Baga dhiisi. si kijibeetta. Ee baga siin jee. Gana dhiisi harka na naqaayite. Hin dhiisu. Harka na Hin quba dhiisu. Hin dhiisu. quba na naqaayite. Hin dhiisu. Haali. Hin dhiisu taa'e. Maal taate kun dhiisi haa quba. Akka nama jiru nama harkaa bahu uffatu. Hayyaa gana dhiisi haa maal taate. Akka nama jiru. Way quba kiyya. Ni maraatte natti qofa taasa quba na micciirta qofa ta'a. Haalit ka yaachina raasii kalaas. Nyaata nyaata kan keenyaa kan deemanii siqe. Nyaatu nyaatu. Kan nyaatu Nyaatu siqe baay'ee maraatti. nyaata dhoggattee ittiin bira nyaattu. Qaanii viidiyoo akkas jiru san gadhiisa. Baga baga gaddise. Kalaas maal feeta? Jala kalas. Waan natti himattu jira. Yalla amma ka'e dhiifama jedhi. Eenyuun hin jaa? Mucaan jedhi. Dhiira kan jettu maaliif hin jaa? Maaliif hin dhiifama jaa? Duuba agarsiisi. Haa nyaatu Mee haa amma nyaatu dhorgi keessa jiran. amma dhorgi mee Amma dhorgi. Akka kale. Duraanis waan dhorkuuf taphachuuf siin jennaan ati namarraan faamtu nama waan takka hin beekne afaan Oromoo. Taphachuufi? Taphachuufi wajjin. Kalas eegata eega taphachuuf taate kalas dhiifama. Dhiifama Ee kottu. dhiifama akkanaatiin beekaa miti namarraa Ee kottu nyaadhamu. Nyaadhu. Yalla ana akka ana akka akka ati jabaa garaatti jabaatte deemu jettuu san sitti jabaachuu hin danda'u. Waayee na kofalchiste akkam? Na kofalchiste jettu kofa na keessaan dhufte tokko na kofalchiste. Kottu ee. Nyaadhu gaa. Hayyaa. Nyaadhu ree maal taate? Nyaadhu Maali? ta'a. Nyaata si dhorke? Si biraan kaa'amoo maali? Sin jibbisiise nyaata si jibbisiise kun fuula kee jiru ta'a. Eessaa gabboo? Kottu nyaadhu nyaadhu. Keeti siraa gabbaa? Ee nyaadhu nyaadhu kalas. Fedhu nyaata nyaadhu si dhiiseetu jira. Ani daammalaa qabu na waan daaboo daaboo deettee fasettu maaliif yaa si dhiiseetu jira nyaadhu kaaree? Moo maaliif ta'e ijoollee si gaafachuuf maal waan ati akkas gooteef kalas. Amma si aaruu feeta. Amma na aarsuu feeta. Dantuma keeti. Sin beekamoo na beekta. Waliin beeknu nuti. Kana daran sitti aaree. Sin beeku. Kana daran sitti Ana ammoo sin beeku maqaa kiyya kaasii maqaa kiyya sin kaasu kalas. Maqaa kiyya sin kaasu maqaa kiyya kaasin kalas. Ati sin seeni mana kana isaan sin seeni isin hundi keessan mana kana seentan kana argatu. Murduwaani waan barbaadde godhi garuu ijoolleen tuqin. Tamaa? Ijoolleen tuqin. Walii galaa? Murdaa waan feete godhi ijoolleen tuqin. Ee waan tuqin ijoollee maali si gatte ijoollee? Mee maaluma si Dubbiin naa galu jirti. Yoon badoo ta'e malee yoo nama waa faamu ta'e nama waan takka achi bal'isee yaadu yoo ta'e naa galaan wanni ati itti jirtu naa galaan naa galee jira. Maal godhe? Kalaas naa galee. Maal godhe? Kalaas arraboota naa murteesseetiin jira. Dubbadhu. Waan murteesse murteesseetiin jira arraboota. Dubbadhu maal Maqaa ta'e? kiyya kaasin irraa usi nyaata nyaadhuti takka kayyi gabbee alatti ala gabbee nyaadhu. Gabbee mana kana keessaa maqaa kiyya kaasin irraa usi. Ayyee taa'ee maaltu badee? Maaltu badeetiin anaan gadi bahi naan jetta. Haree nyaata nyaadhu ni yaala. Narraa us. Nyaata nyaadhu. Narraa usi nyaadhu. Moo bar siin jeetiin jira. Siraan gabbaa. Naa siraa gabbaa. Akka ati nyaattuu siraan gabbaan alatti. Ambar ambar gaafa biraatti sitti aaree bara. Hayi. Murduwaani hanga takkas ol gootu san sitti aaree beeka. Guyyaa takka sitti aaree hin beeku. Hayi. Garuu ammoo ijoollee utuu akkas gootu san hedduu takka na aaree. Beekaa jirtu ijoollee sitti dubbachuu jiraami. Taphachuu jira san hunda duraa'u. Wajjin taphachuu jira ijoollee tante. Kalaas. Maaliin godhe? Ta'i waan Waan biraa maaliin kaleessa maa taphachuu jira naan jedhe. Kaleedha. Kaleessa oggoon si gaafadhu taphachuu jira maa naan hin jedhin. Amma viidiyoo arginaan hin taphachuu jira jettee na shawaduu hin Viidiyoo fi jinni hin beeku narraa us qaalitti. Natti dubbatin. Kalaas. Maal narraa feetu? Waan narraa feetu himadhu natti. Narraa us Ani kalaas. yoom si aare beektaa? Yoom si aare? Eegi viidiyoo argee ati akkas gootu san si aare malee kaleessa iyyuu sitti naan ta'e. Kaleessa ogguu si gaafadhee jedhe isaan kalaas jennee walii gallee deemne. Yaa Rabbi kiyya kana kana. Eegasii hoo maal- Ati akka irra oduu feetaati oduu guddatta oduun baay'itiniiti ammaan tana waan nyaatte nyaadhu kan irraa gabbee takka naas irraa gabbaa takka zimna irraa jiin fedhu haasoo kee. Hayi, Na nyaadhu. jibbisiisee jira haasoo kan kee. Na sana ceerra booda haasoo kan kee. Ishee. Nyaata nyaadhu eeyyee fayyee si gama. Asi nyaadhu tamam. Hin fadhu. Nyaadhatummaan. Gaafati nyaattee qufte nyaadha nyaata. Ambar quufa qabaar. Qofa Beela qabdu. beela qabu. Beela qabdu. Beela Hayi, qabaachuu asi nyaadhu. beela qabaachuu baanaan dura kaasii ka'e kaasii. Maas teessa maa afattee akka beela gara qabu maa diriirfattee jala teessanii nyaata jala. Ani bara ana mama akkuma ati timta sana mudaa kana dhoogitu nyaata si laalu bar. Akka itti dhorkitu. Ati dhugaa hin beektu. Waldeetiin gad darba akkam karaadhaan sin jeetee nyammas fakkaati. Mi'aa ilmoo hin beektu ati. Hin beeku maaliif yoo osoo hin beekamu falan ijoollee. Daa'ima namaa maal hin ilmaan kiyya. Ilmaan kiyya isaan. Keete ilmaan kiyya jechuun keete miti ofii. Ilmaan kiyya jechuun keeti keeti kiyyaa miti. Haala qaban. Kiyya jechuun. Haala qaban maaliif ijoollee maa guurtee ejjeesfitee afaan natti maxxaa miira raawwatan. Duuba yoo guuree fide ilmaan kiyya yaani ilmaan kiyya akkam Seenii mala kana kurpaa kan akka isaan saniin fadhu kalaas. Si dubbachuutti hin jiraa nyaatti dubbatin arra booda. Haasoo kan kee fadhu sin jeetiin jira. Haasoo qabaa inni. Ati ati maa akkas Osuma deemu deemu. Ati maa waamte kaleesha. Gaafa kaayyaa boo. Seesisin jettu. Gaafa kaan. Hayi alhamdulillah. Ati maaliif ijoollee as waamte fuuta? Kanaaf bara anamma ijoollee tara ijoollee tara isiidhaaf jettee ijoollee tii maaliif Beekaa jirtu. miidhamee? Isii bar umurdu'aan ni beekta. Tara dirtee bar ati dhiisi naan jettee ati dhiisii fi ittiin dubbatinii tamaam. Yoo isin arraboo sitti deebite naaf beekaa ati jetteetiin akka nama sodaatee akka nama gartee wanti itti zim jee bara sanumta kan isin akkas na goote deebitee ana akkas rafu jiru ammas lafa na dhiittee riba na baara hoggaan namni rafu jiru kaani beeyta hoggaa waasi bira baanu namni ni rifata. Dubaati yoo. Rifadheeti lafarraa fiiga hoggaanii fi lafaa kunoo isin na gubbaa dhaabbata maraattuun na gubbaa dhaabbatti dawwaqni Duubaan yoo. riba baara qaqqaatee dhuftee nama na baara ittiin saa. Ish. ما تشيش تاكل ليش؟ شبعت؟ ها خلاص ايش تاكل تشرب عصير؟ شرب اعتبار اعتبار yoo xiqqoo isii jette isiin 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 isiinee isiin isiinee gaafa kaan uffatuma isii dhiqi uffatuma ijoollee dhiqi mana irraa xaraqi riibaa kaasi qabi ammaa marga qabii geessi naan jechuun ooltooti booddee booddee isuma san murdaan isumaa boota tajaajilnaan jechuun ooltooti haala kanaan haala kam godhatu kanaan kaanitti an arguutti hin jira waan booddee tati booddee nama argu jira. An siin hin jedhu jedhee bara isiin lan humna qabdi atis humna qabda tamaam. Isiin humna qabdiimi Hundi keessan- humna qabdiimi ijoollee tiyya ijoollee tiyya akka ijoollee teetiiti ijoolleen tiyya maali minaan minaa Booda gartee isiinis jaartii yaatis jaartii tiyya waa hedduu as deemta. Naaf galu jira naaf galu jira ganaan uffata isiif uffata dhiqaa duuba. Hin jennan si. Mana isiraa xaraga Hin jennan si. duuba Ati haala kan amma jechuun wanni ati jechuu jechaa jirtu akkanatti sirra laalee sirra beeku jira waan ati booda deemtu nama ammaan tana naaf ta'e naa amma naa toleetu boodalee naa tola. Ati jechuun nam baasu jireenya kiyyaa kun ta'u asirratti jira kaalitti ati abbaa ilmaanitti jaarsa namaatti kalas araboo sillee beeku mana kalas hin seentu. Ati bar osoo Ijoolleen sin seentu sin seentu hundi kasan achumatti kai deem ammaa gurfaa isii dhaqe Ati deem bar sii osoo bira asitti dhaqe himuun- kai asii isii bira dhaqe Dhaggeeffadhu. kai qumaama tana walitti dhaqe kaalitti. Dhaggeeffadhu. Ati bar osoo osoo ani si osoo ani si jaalladha jedhuuti ilmaan ilmaan kee jibbita bara. Baga hin jiru. Ka osoo sin fuudhin akkana Karaas ilmaan tiyya gaafa. karaas ilmaan haadha qaban ijoolleen tun gartee isin fakkaatti dhuga feetaami isin fakkaatan ijoolleen tun. Ka ati tun barta osoo ani si fuudhin osoo si fuudhin akkana godhattu gaafa ani si fuudhe ijoollee sana akkam goota. Akkam goota akkam godhu isin tana isin tun jechuun bar waan feetellee taatu bar jaartuma teeti waan hin eebanni kaan keeruma jiraami. Osoo hiiti'ee isin tun karaas akka nama hambaa akkatti ilaala akka fedhe godhanii firaa dhorka jaarteeti banni karaa keetti irra jiraami. Ka isin akkas na dirte barate isin jette gaafattee isii maal dirte Dhaggeeffatti nu feeta. diree yoo na jaalatti ni dirta deetee karaas. Ati humna qabdu ofirraan dhorkitu. Humna qabdu si ati maal na jette sayyifumaaf isin naan jenne haalli kobiin dubbii dubbi hin kobiin natti Laa laa situ baroota naan jedhee ati. maal naan jee maal isin jee. Dhaqeetini naan jette. Dhaqeetini. Shaatti dhalaala yoo humna qabaatte dhaqee ofirraa tiri. Humnaa miti haala Ani isaa namaan jechuun buqqitteedha. silaaleetiin bas waan ati naan jette godhani. Tamaam. Ammallee. Ati kana godhi yaani waan namni si jaalatu si hin jeenuma goota. Uuma fedhe taanaan hojiirra hojjeta. Bas ati ittiin dubbatini yoo si dubbatte gara naa beektee ati naanna wanti hin jenne. Sani Ammallee. jecha zim jee akkana sodaatu takkatti amma sodaatu si fakkaademi. Isii alaan na kabajaalaa cal jennaan. Ammallee Kalaas naa beekas booda kaalit Ammallee dubbatami ittiin dubbatin. naa beekas booda kalaas. Erga karaa kanaan dhufte. Asas jettee booda garteemi tamanatti seentee isiin dirtettee gara sanii rakkan na rakkattee sanii na arabsiteen taa'ee. Ammallee ittiin dubbatin. Deemi ammallee ittiin dubbatini. Amma jechaa humna qabdu jechaa mana arabsaa mukaalitti. Bas nama Naaf beeka yes booda naaf beeka. Kalas naaf beeka.